Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa qulqulluu isa Maatiyos caafe. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1. Toorri hidda dhaloota Yesuus Kiristoos sanyii Daawit sanyii Abrahaam isa kana. Abrahaam Yisihaaqin dhalche, Yisihaaq Yaaqoobin dhalche, Yaaqoob Yihuudaaf obboloota Yihuudaa dhalche. Yihudaan Taamaar irraa Faareesiif Zaaraa dhalche. Faares Hesroomin dhalche, Hesroom Aaraamin dhalche, Aaraam Amnaadaabin dhalche, Amnaadaab Nahasoonin dhalche, Nahasoon Salmoonin dhalche, Salmoon Rahaab irraa Bo'aazin dhalche, Bo'aaz Ruut irraa Yoobeedin dhalche, Yoobeed Iseeyin dhalche, Isey Daawit mooticha dhalche, Daawit haadha manaa Uriyaa irraa Solomoonin dhalche, Solomoon Rehoobi'aamin dhalche, Rehoobi'aam Abiyaa dhalche, Abiyaan Asaafin dhalche, Asaaf Yooshaafaaxin dhalche, Yooshaafaax Yooraamin dhalche, Yooraam Oziyaasin dhalche, Oziyaas Yo'ataamin dhalche, Yo'ataam Akaazin dhalche, Akaaz Hisqiyaasin dhalche, Hisqiyaas Minaasee dhalche, Minaaseen Amoosin dhalche, Amoos Yoosiyaasin dhalche, Yoosiyaas bara sabni Israa'el biyya Baabiloonitti booji'amanitti Yekooniyaasii fi obboloota Yekooniyaas dhalche. Sabni Israa'el biyya Baabiloonitti erga booji'amanii booddee Yekooniyaas Salaati'eelin dhalche, Salaati'eel Zerubaabeelin dhalche, Zerubaabel Abiyuudin dhalche, Abiyuud Eliyaaqiimin dhalche, Eliyaaqiim Azoorin dhalche, Azoor Zaadoqin dhalche, Zaadoq Akiimin dhalche, Akiim Eliyuudin dhalche, Eliyuud Eli'aazaarin dhalche, Eli'aazaar Maattaanin dhalche, Maattaan Yaaqoobin dhalche, Yaaqoob Yoosefin dhalche. Yoosef kun kaadhima Maariyaam isheen immoo Yesuusin isa Kiristoosicha jedhamee moggaafame deesse. Dhaloonni kun hundinuu Abrahaamii hamma Daawititti dhaloota 14, Daawitii hamma bara sabni Israa'el biyya Baabiloonitti booji'amanitti dhaloota 14, bara biyya Baabiloonitti booji'amanii hamma Kiristoositti dhaloota 14 turan. Dhalachuun Yesuus Kiristoos akka kanatti fufee jiru ture. Maariyaam haati isaa Yoosefiif kaadhimamtee turte. Isheen Yoosefii wajjin utuu wal biran ga'in Hafuura Qulqulluudhaan ulfooftee argamte. Yoosef inni ishee kaadhimates nama jireenya qajeelaa jiraatu waan tureef dhoksaatti ishee dhiisuudhaaf murtoo godhe malee imata duratti ishee yeellaasisuu hin barbaanne. Utuu Yoosef kana yaadaa jiruu kunoo ergamaan Gooftaa abjuutti itti mul'atee, Yaa Yoosef ilma Daawit, Maariyaam kaadhimni kee Hafuura Qulqulluudhaan waan ulfoofteef ishee of biratti fudhachuu hin sodaatin. Isheen ilma hin deessii, atis maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaafta. Inni ofii isaatii saba isaa cubbuu isaaniitti isaan hin fayyisa jedheen. Kun hundinuu inni Waaqayyo Gooftaan afaan raajichaatiin dubbate akka raawwatamuuf ta'e. Innoo, kunoo durbiin ulfoofti ilma sin deessi, maqaa isaas Amaanu'el jedhaniin moggaasu jedhe. Amaanu'el jechuun Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Yoosef hirribaa dammaqee akkuma ergamaan Gooftaa isa abboometti kaadhima isaa of biratti fudhate. Haa ta'u iyyuu malee inni hamma isheen ilma ishee deessutti isheen barre. Mucicha immoo Yesuus jedhee moggaase.